Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota sagantaa poolisii Oromiyaa oduu har'aaf qabannee isinitti himaa dursa oduu ijoo. Godina Wallagga Ba'aa fi godina Harargee Lixaatti tarkaanfiin abaa'oo shanii irratti fudhatamuu isaa poolisiin godinichaa beeksise. Amma oduu bal'inaan Anbilsee Bayyanaa godina Harargee Lixaa Aanaa Mi'eessoo fi Gumbii Bordoddeetti tarkaanfiin abaa'oo shanii irratti fudhatamuu isaa poolisiin godinichaa beeksise. Gabaasaa Araarsoo Mahammad Kadir. Godina Harargee Lixaa Aanaa Mi'eessoo fi Gumbii Bordoddeetti miseensota abaa'oo shanii karaa seeraan alaan hidhatanii hawaasa dararaa turan irratti tarkaanfiin kan fudhatame ta'uu Daayirektarri itti aanaa waajjira poolisii Aanaa Mi'eessoo Saajiin Olaanaa Ahmadiin Kadiirii fi Daayirektarri itti aanaa waajjira poolisii Aanaa Gumbii Bordoddee Saajiin Olaanaa Guutaa Tashoomaa himaniiru. Tarkaanfiin diina abaa'oo shanii irratti fudhatame ilaalchisee diinni du'e kan lubbuun du'een 24 kan booji'aman 8 meeshaa waraanaa hiikaman ilaalchisee kilaashii 11 meeshaa duubatti hafaa 2 rasaasa kilaashii 219 kan irraa hiikne ta'uu isaati. Akka kilaasteraattis naannofnee tarkaanfii fudhachaa turre. Kaarraa ka'uudhaan naannoo san gallakkisanii gara Aanaa Gumbii Bordoddeetti seenuudhaaf yoggaa jedhamu qaamni nageenyaa aanaa keenyaa fi hawaasni bal'aan aanaa keenyaa akkasuma qaamni nageenyaa Aanaa Mi'eessoo waliigalaan naannoo isaan itti deemuu danda'an hordofuudhaan iddoo isaan seenanirraa dhukaasatti bannani. Hawaasni bahee hirmaatee kan mancaa qabu mancaadhaan bahee kan eeboo qabu eeboodhaan bahee kan meeshaa waraanaa qabu meeshaa waraanaatiin bahee qaamni nageenyaatis Aanaa Mi'eessootis Gumbii Bordoddees bifuma saniin bahaniit kallattii hundaanuu ni marfamanii barbadeessuu jalqabne diina kana. Guyyaa guutuudha lollichi kan gaggeeffame araddaa Kenteerii bakka jedhamutti lolli guddaan raawwatame. Kanarraa ka'uudhaan diina barbadeessineerra. Daayirektarri qajeelcha poolisii godina Harargee Lixaa Komaandar Kaasayee Nagaashii fi itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaaf nageenyaa Aanaa Mi'eessoo Obbo Ziyaad Ahmad hirmaannaa hawaasaatiin meeshaaleen miseensota abaa'oo shanii hidhatanii socho'an kilaashii 14 hidhannoo 11 rasaasa 550 moobaayilii 14 fi herreega baankii garaagaraa irratti birriin 135 waliin kan qabaman ta'uu dubbataniiru. Abaa'oo shanii godina kanatti bakka adda addaatti ishiin lootee galchite godina kana jeequmsa irratti kaasuudhaaf yaalte gara 37 kisaaraa keessa galanii jiru. Meeshaan amma ammaatitti diinarraa to'atame yookaan diinarraa booji'ame kilaashiin 14 meeshaan duubatti hafaa 2 meesholiin 16 hidhannoon mudhii 11 rasaasni 550 boombiin 4 kan aaraa 1 hidhannoon mudhii 11 moobaayila adda addaa kanneen isaan itti fayyadaman 14 buukiin adda addaa yookaan immoo kan maallaqni galii itti ta'uuf hanga ammaatitti nama 4 irraa yookaan fireen 4 kan qabamee jiru maallaqni kanarratti amma irratti argamu 135 maallaqni buukii kanarratti kan argamu ta'uu isaati. Harargee keessatti abaa'oon shaniin seenaan inni qabu seenaa gaariin qabu jechuudha. Seenaa san dagatee seenaa ummata waan gadhee waan hamaa irratti hojjetesan dagatee jechuudha. Arras ummanni na faana hiriira jedhee abdiin taane jechuudha. Abjuu keessatti horatee deemuun isaa kun waan hin taaneef saaxilee jira. Ummanni bal'aan itti garagalee jira jechuudha. Miseensonni abaa'oo shanii kunneen hawaasa nagaa irratti yakka ajjeechaa fi saamicha garaagaraa raawwachaa akka turan dhugoomu. Hawaasni aanaalee kunneeniin ummata keenya irratti saamicha garaagaraa horii fuudhanii qalatan san qofaa miti jeequmsa isaan uuman fakkeenyaaf milishaa teenya baajaaji irratti yeroo ajjeesan daa'ima waggaa 12tiitu baajaaji san irra ture kan galii gargaaraa ta'ee hojjetee maatii isatti biddeena bitee galu rasaasa 4 daa'ima waggaa 12 rukutan. Abaa'oo shanee dhahomsiisuudhaaf uummanni keenyaas kutannoodhaan itti deemaa jira. Ummata keenya keessa deemanii caasaa keenya keessa deemanii ajjechaan tokko tokko isaan gaggeessaa jiran
uummanni keenya balaaleffatee jibbee jira waan ta'eef nu isaan cinaa dhaabbannee dhahumsiisuudha. Waan dhaamsa isaanii goonu olii gad fiiguu osoo hin taane dhufanii harka kennachuu qabanii kan jedhu.